muuxannoo koompoostiin biyyee gabbisuu yoo cimsine faayidaa olaanaa argachuu dandeenya jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Hoteelonni magaalaa Finfinneetti argaman Itoophiyaanota dhaloota lammaffaa keessummeessuuf qophii barbaachisaa xumuruun simannaa taasisuu eegaluu waldaan abbootii qabeenyaa hoteelota Finfinnee beeksise. Waliigalteen Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf Somaaliilaand waliin taasifte Itoophiyaan BRICS fi naannawa daldala bilisaa Afrikaa irraa akka fayyadamtu akka ishee taasisu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Gabra Masqal Caalaa ibsan. Baatiiwwan ja'an darbanitti filmaataawwan dijitaalaan daldalli birrii tiriliyoona 2.8 raawwatamuu baankiin daldala Itoophiyaa beeksise. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa televizyiiniin abbaa sagantaa aadaa fi duudhaa gaarii hawaasaa yaadota hin kabajne tamsaaseera jedhuun akeekkachiisa dhumaa kennuu beeksise.